Kaddaamaa qabdaa ashitti jedha uummanni koomantii. Abboo anuu kaddaamaa kaddaamaa maal godha uummata. ፖለቲካ ላነካከው ያደ ቀብ ደግሞ ምንድን ነው ሀሳባችሁ? የምን ከዳማ ነው የሚያስፈልገኝ? Ani ijoollee 10 qaba akka kaddaama qaba. Kuni wallaahi uummanni kuni maal poolotikaadha bar dubbii kana keessa poolotikaa guddaa jaalladha. Maali jaalalli maali gaafin duwwaa wayichoo sana yoo silaa booda makiinaa binnee fi taa'i makiinaa sii binnee ka'i makiinaa sii binnee maa akkana uffatte makiinaa sii binnee maa akkana nyaatte yoo naan jechuu baattan. Rabbi godhee. Ma amrii sirra laallata ka namni kenna bar amrii sirra laallata yoo asii godhe sanumaaf dheessaa bar ummata kennaan yeroo hedduu. Malee silaa makiinaa wayii sii bitan nama feete. Ee wallaahi hin jibbu beekta. Amrii wayinarra laallamti waan jedhu sodaadha malee hin jibbinu yaani makiina namni jibbu hin jiru beekta. Wallaahi ani osoo makiinaa wayii amma sabni naa bite yoo uummanni amrii narra laallachuu fide guyyaa 2 3 suuraa keessa ka'ee ho'aa makiinaa keessan qorqoorroo jedhee fuulduratti guba yookaan nama yaani nama baay'ee nama quuxayuu miti nama na quuxessu hin jaaladhu. Akkanuma qulqullummaa waliin jiraachuu wayya beekta. Gargaarsaan osoo waliin tuttuqin. Oromoon yoo ati dhage osoo isaan si dhaganii yoo ati waa balleessite meediyaa kanas fidanii nuti kana sii goone gaafa kana makiinaa kana nu deebisee siin jaarii bara. Maarree kan jedhama. Hin jettu malee. Ani birrii xiyyaa gana baasee jedha hamma tokkomatu waa wayii na aaree yookaan adiin deebistuu jedha masala. Follow si godheeti follow back godhee ashittii naan jedha. Ati ammoo akkasii sitti hin tolu. Bara ani birrii xiyya makiinaa ati itti yaabbattu tana bara birrii xiyya keessa jiraa siin jedha. Akkam jedha? Wallahi lazim mana gara kodha rabbi laafuun. Si nama akkasitti dhiiga dhaabanii jira. Waan kana deebisee malee. Si galan. Ilee xiyya. Ana gabaa ashitti. Arra wallahi arra live kana quccufee du'aa fi godhuu qaba beektaa mana kanatti arra laa mana kana afadhee afadhee jechuudha. Ashitti. Nuyi lafti asii duumessaa yeroo buufta. Arra du'aa addaa fi godhuu barbaada. Ramadaanni ga'e aniin ta'e qur'aana wayii intala qur'aana haffazir takka dhuftee na qaraasisti guyyaa irraa amma kuna. Ee quraana eegaltee Masriidha. Ee qur'aana eeganne galanni ka rabbiiti. Ati diriirfadhu live irra ooli. Qur'aana rabbiin kattamini ji'a ramadaanaa kana keessa. Ammaan kan jedhu masri si taasisuu eegale. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Afandii. Hayo. Ilmiin xiqqoon garaa naman teettu gadi ba'ee uummataan yookaa baarakallaa fiichu baarakallaa fiikum rabbiin keenya akkana jedhe jechuun hafan qabu zamoona kana eegi. Rabbummaa naa laaffisu dubartii ilmiin bar mataan teettu. قال الله تعالى إبتدأنت. والله ربي تجلسك. أنا dhufnaamu أنا dhufnaan faa tooppii taate. Inshallah. Gurbaan wayii beekaa silaa wanni afandii koo afandii welcome. Naachi galatooma. Ati hogguu giiftii kana ilillii feetamoo onnee feetamoo koffiyaasan feeta dumashii keetii as jira akkam jiraan kan. Makiinaa diimtuu gadi an giiftiin giiftii natti hin fakkaatu dhiifama naa godhi. Waan sanii gadi yoo. Yaani kaa'u. Tani jibti naa bitaatu sun baanta. Yaa makiinaa diimtuu gadi giiftiin giiftii natti hin fakkaatu yaani. Normal it's okay garuu namni waanuma qabu namaa kenna. Yaani. Onnee yoo sii kana noo. Yaa onnee namni onnee koomantii naa kennee fi onnee giiftii naa kenne illee anaaf waluma qixa baay'isee. Maali buna hamoommatte buna si qabe bakka deemi deemi buna dhaabadhu. Ija namaan na seeneen ta'aa buumeetu waa'ee quraana sana kana. Kaddaamaa qabdaa ashitti jedha uummanni koomantii. Abboo anuu kaddaamaa kaddaamaa maal godha uummata. ፖለቲካ ላነካከው ያደ ቀብ ደግሞ ምንድን ነው ሀሳባችሁ? የምን ከዳማ ነው የሚያስፈልገኝ? Ani ijoollee 10 qaba akka kaddaama እንዴ kuni wallaahi uummanni kuni maal poolotikaadha bar dubbii kana keessa poolotikaa guddaa Maal jaansa? Wallaahi koomantii hedduu arga ashitti kaddaama qabda ashitti እንዴ ashitti toofitu kaddaama የምን kaddaama ነው ፖለቲkaa naa keessa sanii. Madamaashitti jee kaa'ee maal beena obboleessi kiyyaa amma shakkisiiseen se'a. Ani kaddaama qaba ati kaddaama qaba. Anillee ofii jedhee ture anillee amsaa koo ani namni kaddaamaan qaba ani hin qabu naan. Ah, yaada kanaatu Hamza kaaftee turte? Maa yoo namni hundi qabaate ashitti maa dhabdiree maa huu minus huu biyyee noa qufxanni jedhee. Intalli jeneraal Waaqoo guutuullee ishin qabaannee jenna onni akkasii hin jiru atuu kaddaamaa jedhamee taa'aara. Wallaahi yooma kaddaamaa kaayyachuun teelee kaddaamaa namni irraa deemtu si. Dhage si intala Oromoo si intala waan. Nadhii Nasraa ana hoo jiraachuu barbaadani waggaa dheeraa intala sabni barbaadu beektaa. Abalti kaddaamaan kee Hamzaadha. Sorry. No, baay'ee ani osoo qabeenyuma guddaa iyyuu ka qaba amma maal qabna sijjammar kaddaamaa qaxaranna maal qabna osoo qabeenyuma guddaa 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 wayiitu qabaadhe akka malikootaa sanitti kaddaamaa waan qabaadhu natti hin fakkaatu yoo ijoollee yoo xiqqaate ijoollee 5 ol yoo hin qabaatin qabaan yoo rakkise malee maal irratti kaddaamaa qaxarattaati jaarsaaf Amma jaarsaaf jaarsaaf. Fakkeenyaaf seera sana dhaggeeffadhu. Ijipti keessatti namni ifiifuu aboo dhiisee dubbadhe afaan kana nan laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. No, by the way, wannaa fokkataadha wanni sun ilaalchaa fokkataadha. Qooy eessa biratti mana kee guddaa kam jee haguma feete iyyuu manni kee guddatu. Mana kiraa kilaasii 2 keessa galaa meeshaa namni daararraa bee fudhatanii irra galaa Daleedduu eessa fiddee keessa ammaati fakkeenyaaf eessa kaaya namni Ijipti keessatti namni fifuu baqataadha. Namni mana kiraa nutti qaalaa'ee namni guyyaa guutuu waa kadhachaa walee kiraa kafala. Kunis halkan guyyaa dalagee ofirraa kafala. Eessaa eessaa daleedduu fidanii kaayan. Na gargaara jechaadha namni. Buna kan guuranii jimaa kan cabsanii qamadii tam lafa qotanii kaampaanii tam dalagatanii dukkaana suuparmaarkeeta kan dhaabbatanii namni dalagu qaba. Namni mana madaam soqaa waleeti shubbaa kan warra masrii dhokatee soqaa waleeti. Hiriyyaan manatti ol yaamee dalaguun qaba jaa namni adde. Kajiruun isaa yaa rabbii kiyya maalumaan na akkamumatti arra oolee boru akkamittiin arra oolee danu akkamittiin bula jee kan dhiiga booyu jiru. Namni kireema dibatee fiiltara kaayyatee obboleettii tiyya if jajjabeessa. Nuti ashitti dhugumaan jajjabeessina malee waan akkasii hin qabnu. Mootittiin teenya ashitti. Kaddamaani qabdaa warri siin jiru kuni nu barbaada. Maaloo na to'isisuufi Oromoon amma ajandaa barbaada. Habiibti akkana jette jedhanii diyuutii 99 narra dalaguuf. Ana nadhiisa antiyyaaf iyyuu wallaahi. Biyyoon bultii amma seentee afaan hin jijjiirin haadde. Biyyoon kaddama maal qabdii miti achi teesse. Biyya bal'aa Kaddaama. Garuu kaddamaa si kaddamaa si kaayuu dandeenya garuu yoo barbaanne. Wallaahi maal naa dalaydiidha bar. Sira ija keessa wallaalla maal dalayna walli. Si nuti si keenya kaddamaa garuu yoo barbaanne yoo ati jettee malee. Yoo bakka kaayuun eeganafne birrii san fidaati maasikaadhaan alanshaa. Namni. Nama kaddamaa qabu gatii qaaliifnee yoo si dalasiifnee. Nadhiis Nasraa nadhiis annama hin barbaadu. Nadhuma masrii fa'aa baana. Masrii nama kaddamaa qabdi. Nadhuma masrii yoo si qaxxarree. Maal naa dalaydiidha bar. Isin amma nadhoo masree kaddaamaa gatii rakasatti yoo dalagatte isii masrii nadhoo masrii san gatii qaalii kafallee fi Intalli maal taate? Nasra ta gursum. Intallummaan waa dalaguu mana kana dhuftu maal dalaydiidha. Kalaas ayyee gaa'ela taate. Ani maal haa ta'uuf, ani maal haa ta'uuf Rabbi harka lukana kenne. Ayyee But ani na ani aguma ta'e aguma ta'e. Dumaasheen tiyya ija narraan tuttu kanaa comment. Miira sii tuquu nan yamnu ashitti qabda amani qabda comment takka barreesse amma booda. Wallahi nuti nama qeensarraa ciree rifeensarraa filee uffata itti kaayuuf naaf yoo feetan yoo barbaadde manatti. Maal dalaydiidha? Nama mataa kee sii tolchee, uffata sii kaayee, qeensa sirraa ciree, bakka ati teessu sii akkasitti sii tolchee, sii ilaalee, waa si jala kaayee si gatteessu sii qabna nuti yoo barbaaddan. Joo dumaashii ta'e jalatti comment akkana. Please, sorry. Excuse me. Yaa Rabbi, sabrii keenaa kenne. Yaa Rabbi, sabrii keenaa kenne. Excuse me, my dumaashiis qalbii tuquu, no never, ani aaree jira. ጉድ እኮ ነው እናታችን። ምን አይነት ጉድ ነው? ይገርማል እንጂ። Wallahi Nasraan Habiibochi Tawfiitii Jarman teettee biyya fagoo. Gaddaamaa jennaan yaadadhe, Habiibti mee qoy ruuza tokko bishaaniin naqa. Wallahi waan ciisee ciisee akka nama jiru diriirfadhee taa'a. Wallahi ruuza tokko bishaaniin naqa, qoy dafee akka bilchaatu. Akkuma 500 galchaa maal asii waa hoo'isaa ooltanii mi'eessiisa akkanuma waa hooquutti. La ilaha illallah. Taphaa tap galchaa maal nuti akkana nu godhan. Commentuma koflaa ol guurti. Laa hordoftoonni. Ani wallahi isiniif jecha live kana taa'ee na jala ooltanii karaa hundaan Facebookaan, TikTokii, postii kiyyaan fataa isin godhaa kanarraa qabdanii jee nama kadhadhee fidee as taa'ee isin kofalchiisaan. Isin asii kofluma ol guurti. La ilaha illallah Rasulullah. Koflanii dhumanii bar. Wallahi koflanii dhumanii bar. Foyiddasuma isaan ja'a yaa Rabbi. Akkuma waan isin godha isin. Ay, maaltu akkana isin qareessa? Maaltu akkana biltii isin godhe qooyaa isin? Maaltu akka biltii isin godhe na dhibaa baran? Abeet, abeet, anis isin jaalladha wallahi. Yeroo laal bilta mana keessa. Akkaan isin dinqisiifadhu bar. Wallahi. Ay, Oromootu wallahi laazim. Isinitti barbaachisa. Isin an kanuma caafi isinii tuquu feetaniimi caafuma. Uummata mootiin galeef. Ammaa kofaltanayaa. Dhaabaa ni gayaa. Kofla dhaabaa. Okay, Oromoo. Yoo lolli dhufe, amma fakkeenyaaf yoo duulli dhufe, waliin hin duullu miti. Walumaan deemnee lollaame. Haasa'i, haasa'i. Mee obbo Kee dubbisaa, yoo akka tasaa amma lola Badrii kasee fi lola isa yoo dhufe walumaan seenaa mi'aane. Wayya. Lola bira jiru. Maali kolfaa jirtu? Lola malee yoo akka tasaa dhufe walumaan seenaa mi'ool. Lola seenuu barbaadde? No, uummata kanaan hin jaa. Bita gabrummaa jala jirti mire akka tasaa. Akka tasaa. Ibiddoo amaana wallahi naan galle, meera deebi'ii barreessi. Ashitti mee uummata kana taphachiise wallaahi. When you come back to Dubai, we miss you. We miss you too, my people in Dubai. I'll come back soon, inshallah. Amma Dubaay dhaquu kee olii yoo meeti. Inshallah, Dubai nin deema. Inshaallah karoorfadhee jechuudha. Dhugaa rabbi amma Dubaay irraa dasa fudhatte moo? Wallaahi hin beeku ani. Inni hin deema garuu Dubaayin yaada akkasii qaba. Waan achi sirreessullee qaba. Waan achi sirreessu qaba. Dubaayin deemuun kiyya nafu. Biyyallee yookaan galan beeku. Hin beeku wallaahi akka rabbi jedhe. Eshi. Ay, ani kan na dhiibu amma no Dubaay galuu sitti hin dhiifnu miti. Dubaay wanni si dhayxuuf hin jirtu, wanni sirreessitu hin jirtu. Wayii warshaa wayii bantee achi biraa dhufte. Mee ibiddoo kana galchi naan galle wanni inni jedhu. Dalagaa wayii eegaltee wayii achi dhiistee dhufte. Dalagaa osoo hin ta'in maal ati amma dhimma dhuunfaa nan gaafatiin dalagaa osoo hin ta'in waan yookaan dhimma wayiitiif dhimma. Wantiidha ibiddoo anaan si dubbisee jira. Ibiddoon wanni jedhee dhiistee heerumtee jechuun jira. No, gaaffii wayii waan amaanaa wallaahi naan galle ammallee sorry ah. Keessaan na barreessi obboleessa keenya.